yoo namni akkam guddatte nama 50 hin gahu garuuyyuu dhibba keessa dhibbanuyyuu iddoo arrabaa sanitti ni argama jechuudha. Kun dhugaattoo dubbanne garuuyyuu fuudhuun Muktaar kun hagam dhugaadha laata. Jalqabaaf garuu butee jira jenna baay'een gammade dhugaa dubbachuufaan akka mataa kiyyaatitti jechuudha. Maaliif nama tokko irratti ni qoofama jedhee hin yaadu. Dubbiin isaaniitu dubbii haala garaagaraa dubbatan yoo dubbii isaaniitti irratti dhaggeeffatanii jiraatanii jechuudha. Yeroo jalqabaatii fi warroonni miidiyaa fayyadamu. Isaan qofaa miti warri maatii micayyootillee fayyadamuu danda'u. Gaafa isaan iddoo kana baasne iddoo san geessina jedhan warroonni karaa micayyoo miidiyaa kanarratti yoo argan micoon teenya bakka kanaa jirti jedhanii baasuu danda'u. Maaliif erga butame immoo wanti iccitii tokko oluma bayeetuma hin haasa'amu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taanani baay'ee nama ajaa'iba. Tokko immoo butanii jalaa bahuu jechuun salphina guddaadha. Salphina keessa illee salphina guddaadha. Butanii nama harkaa baate jechuudha du'ee badee jechuun ni wayya. Maaliif salphina jechuudha dhugaa dubbachuuf taanaan fuudhee harkaa badde jechuun namoonni akkanaa ni jiru. Namoonni fuudhanii harkaa badan kan hireen isaaniitillee tokko hin taane jiran. Garuuyyuu fuudhanii nama harkaa bahuu jechuun isaaf salphina. Garuu micayyoodhaaf illee gin isheedhaaf. Wanta guddaa tokko maaliif heerumtee jalaa baate tokko immoo akka maatii isheetirraa baatetti jirti waan ta'eef wanta kasan hunda ishee dhiphisu hin jiru. Garuu shamarri takka heerumtee waan tokko keessa yoo gaafa kaseentu ta'e baay'ee isheedhaafis wanta guddaa miti. Garuuyyuu heerumtee baatee jalqaba bakka akkanaa seentee baatee jedhaniin harkitti qabamaa jechuudha. Kanaafiyyuu dhugaa dubbachuuf taanaan wanta miidiyaa kana amanuun baay'ee nama ulfaata jechuudha. Yoo dhugaa ta'ellee kun salphina guddaadha. Garuuyyuu dhugaa hin taane taanaan maaliif walirratti qoobsamuu maaliif barbaachise? Hagam dhugaadha laata fudhachuun isaa kun kan jedhu na ajaa'iba jechuudha. Namni akkuma amma yeroo darbe dubbadhu kanatti namni namaaf gammadu nama si jaalatu qofaadha malee kan gammachuu ofii ibsatu nama jaalatu qofa malee namni jibbu ni jibbaa waan ta'eef maaliif baga fuudhee baga kanagee baga bultii dhaabbatee namoonni jedhanii namaaf gammadaman kan nama jaalatan qofaadha. Kan nama hin jaalanne immoo dhimma isaati jedhu arrabsoo garaagaraa barreessuu danda'u. Namoonni inaafa namaaf qabanii jechuudha. Garuuyyuu biraankiidha jedhamee wantuma taane yoo hojjetanii viiyuudha jedhanii maallaqaaf jedhanii dhugaa dubbachuuf taananii uummata akkatti jaalatu uummata akkanatti daawwatu kana ofirraa ari'uu natti fakkaata jechuudha. Dhugaa gama kiyyaanii wanti miidiyaa kanarratti darbu yeroo duraanii tokko yeroo bilbila jalqaba fayyadamuuf wantuma dhugaas ture jechuudha. Ebiluu akkana ta'e bakka akkanaatitti akkas ta'e gaafa jedhan hunduma isaa ilaalee boo'aa ture. Dhugaa natti fakkaachaa ture. Garuuyyuu ilmi namaa maallaqaaf jedhee waa hedduu hojjeta. Nuti amma as teenyee biyya keessa akkana ta'aa jiranii biyyi baqaan maatiin keenya jiranii laata jenna. Garuuyyuu namni keenya jechuudha. Kan lafa dhaheettuyyuu bilbilaa qabee du'e siin jedhee fidee sirratti maxxansaa jechuudha. Miidiyaadha haa tolu. Wantoonni garaagaraa biyya keessatti waan nuti xiqqoo wayii raawwatamte taanaan biyyi baddee jedha. Maaliif biyyaaf na'ee miti namni kun bara nama saniif yaadee miti. Viyuu argachuuf jedhee viyuu funaannachuuf jedhee maallaqaaf jedhee waan hin taane hojjechaa oola jechuudha. Dhugaa dubbachuuf wanta akkanaa gaariillee natti fakkaatu. Biraankiin jira. Biraankiin barnoota qabu. Biraankiin gabaabbatu ni jira. Fakkeenyaaf yeroo hedduu biraankii hojjetanii dhugaadha jennee amanuu dandeenya. Fakkeenyaaf jaafetuuf namni wallaalan jiru obboleettii isaa fuudhe jedhee haala bareedaa ta'een iddoo bareedaa ta'etti akka cidhaatitti gaggeessanii booda immoo wanti sun biraankii ta'ee mul'ate jechuudha. Ilmi namaa maalidha? Maallaqaaf jedhee waan hin taane keessa seenaa jira jechuudha dhalli namaa. Maallaqaaf jedhee viyuu argachuudhaaf jedhee waa hedduu hojjeta jechuudha. Maallaqaaf jedhee lubbuu walii baasaa oola waan ta'eef maallaqni tuni wanti hin nama goone hin jiru. Garuu immoo osoo waa hunda eeggachaa ta'u hojjetame baay'ee barbaachisaa natti fakkaata. Maallaqa tanarra namantu namaaf caala. Yoo namni daawwatu sun jiraate maallaqa karaa kallattiitiin ni argatu jedhee tan yaada. Booda immoo of xiqqeessuu of tuffachiisu ta'a natti fakkaata. Yoo dhuguma biraankii kan dalagu ta'e jechuudha. Muktaaris biraankumti kun gaggabaabbatee kan xumuramu jira. Garuu iyyuu keessattuu ijoollee Yaman jiranii biraankiin isaanii
oggoota hedduu faana lakkoofsisa. Biraankiin xumuramu jechuudha. Biraankiin gabaabbatee xumuramu kan si kofalchiisu, kan si bohaarsu akkasumas immoo kan barnoota of keessaa qabu ni jira. Haalota tokko tokko nama ittiin madaaluudhaaf biraankii yoo goote barnoota garaagaraa irraa argattaa jechuudha. Kanaafiyyuu isaaniif waaqatu walitti beeka.